Dhageeffadhu, dhageeffadhu, sheekotiin hoggii si jaalatte bar rabbi sii boo'u jira bar. Inni si boo'u jira seete. Wallahi. Du'a Yaa Rabbi. Ati waan si boo'u jiru seete. Inni rabbi boo'u jira bar, yaa rabbi niimaa akkanaa kurfoo bereedduu tana uumtee buskutee tana tagartee hidhii isii hoggii isii wali qabatte timira wali amma ashiitee wali cufame fakkaattu tana naa kennuu keetiif alhamdulillahi waliin nu gahi boo'u jira bar. Dhugaa. Ee, ibaada boo'u jira bar, ibaada. Ah. Ah. Ati akkasuma boo'a seetee forever hoggii ati bira dhayitee duraan. Na fakkaate bar. Wayi. Ah ah. Induu goggorte yaa boonii. Ati imma jaartii lammaffaa isaa ta'e Ililli guutaa ijoollee. Namni 2600 jirtan kun warri mana follow godhin follow godhaa, sheekkaamiin follow godhaa, booniyyee follow godhaa, hundi keessan. Yalla, let's go. Booniyyee. Wayyee. Amma kaayyoon kee fuula duraa maali? Dhiira eessatti heerumuudha? Dhiira biyya keessa jiru moo biyya alaati? Biyyaaf hoo ka eessatti? Ani biyya dhiira biyya kana jiru biyya san jiru hin jedhu. Eshi. Garuu dhiira akkamii barbaada si fakkaate? Tokkoffaan dhiira ofitti amanamummaa qabu. Wallaahi dhiira ofitti amanamummaa hin qabne ani jireenya koo keessatti natti dhufuu miti, balbala kiyyarraa akka achi darbu hin barbaadu. Alfaqdillat. Eshi. Gabbachuu. Thank you. Akkasi. Dhiira ofitti amanamummaa qabu fedha. Inni lammaffaan immoo Abdiyyee galatoomi. Abdiif dhiira karaa gatii follow godhaa, hundi keessan namni 1700 jiru. Eshi. Dhiira gatii dubartii beeku. Respect ያለው። Gatii dubartii shee namaaf mamman bayaan hin caala namni beeku hin jiru us dhiira gatii dubartii beeku naan jetti. Hin sobin, soba akkasii. Kijiba akkasii haa himma chimu. Gatii jennaan Abdii bari biyya thank you so much asli habibi. boo'ichi Eh? asli boo'ichi gatii namaaf qaban jechisiisu bar. Ati maal Wallahi taate dhiira gatii jaalalaa beekutu jaalalaaf booya. Wallahi. Lakkii, amma akkasii miti. Asirrattis hin deeggaru an asli. Maali? Boohee jechuuf gatii jaalalaa amma beeki, nuti gubbarra garra malee reefuu dubbii takka jettee beeki, dubbii nama jabaa booniyyeen. Isin gubbarra isaa asirraa gangalatu gartan malee keessanuu wal beekaa jechaa jirti si gala. Keessa yoom wal bira ganii wal beekan? Keessa ka wal beeku ka wal bira ga'e. Lakkii, waliin haasawanii namni hoggii waliin haasa'e wal beeka. Dirqama Amma asli amma intala namni tokko wal takkaatu arguudhaaf jira. Intala takkaa jira, laal, bareedinasii gartee warqii fakkaatte hoggii ilaaltu jaarsi isii yeroo hunda isirraa alaan alaa jechuudha. So saahibaa na bira gattaa'ee gaaf tokko suuta wajji haasoyneeti waan isii hunda hoggii natti himu bareedina isirraa garruu fi wanni hoggii huccuu hiikkatan waliin harkan maanaan ayatoota kanaa wal adda jechuudha. Si galee isaan lamaanii wal beeka jechuutti fedheeti. Itti oofi booniyye. Eekaa namni tokko bar gatii dubartii ni beeka ka jedhamu ijaa boo'eef qofa miti. Yookaan immoo niin jaaladha waan jedhee dubbatee Jaalatu. gatiin dubartummaa suni so waan tokko jira beektanii, dhugaa dubbachuudhaaf. Miidiyaa irra ol ba'anii dubbatuu fi dubartii takka amansiisuun garaagarummaa guddaa qaba. Hin amanne ati duraan kadhamanii maaliif suuraa isaa shoppii walii hiitee abbaa manaa koo jettee nikaa hidhattanii support wal godhaa turtan ishaa jennuuti. Amma inni jaartii biraa fuunan hinaaffamaaf akkanan jedhin ka si amansiifne Wallaahi. nikaa si hidhateemi. No, No, isiin bar amma isumee ati ammallee niyaasiin gartuu bar booniyyee bar ustaad Maama Bayaan irraa kutattee hin jirtu bara gaamma waan siin galinni jira malee. Isee heerumuuf qophii xumuraa jirtii bar. Process allach. Sheekumattuu dhuftee harka if kennuun kun amma barra harargetti harka if kennite jechuu sheekka abbutu amma harargeen narra hin dabrin ayooniin jeen namni na dura dhaabbatu ni jira. Hin jiru. So sheekumattuu dhuftee magantaa harka if kennuun barra. Deebitee jirti haya booniyyee welcome back. Offer Akkasii na jalaayyuu balleessitan akkam? So ati gabaabdutti ustaadatti si heerumsiifna booniyye. Amma taraa tana naas si heerumsiisa. Ani jaartii jalqabaa Bahii malee jaartii lammaffaa miti. Bahii Jaartii lammaffaa. Jaartii jalqabaati haati jaartii jalqabaati barati. Way Jaartii lammaffaati. Noo ta jalqabaa isiidha. Sheetichi taan dura Isiin argate kaa. Noo lakkii isii an dura arkuu miti. Haga ammaa namni onnee sheekaa keessa jiru booniyyeedha. Algaa sheekatira ka rafee hoo dura. Sunumaatii miti fi isiin dura yaadaan dura rafteeti. Amma jaartiin duraa jaartii duraati si gala. Tanarratti eega Asli walii namni gallee qaamaan ol booda bira rafee qofa. Asliin hojii hurutaa qofa beekaa bara. Ayyee. Dhugumaan dura dhugumaan deebi'aa jirti booniyee Asli sheekaa. Baay'ee waliin haasaya haasaya haasaya. Hayyee. Welcome back. Anniin welcome back. Amma ati ganaa bayii aruuza keetii hunda anaa danda'a uummatarra Oromoo durattiin waadaa siiseen. Ayyee. Sheeticha kanatti heerumi. Itti haadeen. Akka obboleessatti si himaa beekatu. Nama akka isaan harkattu kana Jaartii lama ni danda'a. Amma ati jaartii lama ni danda'a hayi siitu enerjii itti guutare. Wayi intaloo sana ni jibbaa booda rabbiin illee irraa gaafata. Gaafin ani amma isa bira dhaqe. Wayi intala sanii Meelaa itti daba. konfidensuma isii Yaani wayi haga haqa ammaa ishee irraa waa'ee hir'isa. isarra fi qabdu gartee aslii gartee mi Yeah? Konfidensuma isiin fi qabdu gartee mi osoon mataa isiitti Intala jaartiin sana gaafa nan bira dhaqe. si maaliif jibbaree intala dubrummaa irraa fudhate barsan? Gaafa nan bira dhaqe intala san wayii jibbaa'ee jette Durbummaan guyyaa konfidensuma takka isii sheeticha fudhatamti kanaa. bara umurii guutuu fudhatama. Ha? Maal jette? Way jibbaa hin Dubrummaan jirtu. maaliif fudhatama? Asliin waa'eedhuma durbummaa isaa durbummaan guyyaa takka Durbummaan fudhatama bar ፍቅር እስከ ዘላለም ነው። ispoortii dubrummaan ispoortiinuu ni bada bara ispoortiinuu ni bada waan guddaa miti. Ati akkamitti akkatti konfiidensii ofitti amante booniyye? Inni ni beeka kaa ustaaza baraan ani sirriitti isa beeka waan ta'eef sirriitti isa beeka waan ta'eef bara gadi fageenyaan inni isa beeka. Amma numaan rakkachaa jira malee laal usta arreefuun siin jee bara. Jaalalaa fi fedhii waladda. Amma namni tokko hoggii waan akkanaa kana faranjii filmii irraa dalaganii jiran. Isa aarsuudhaaf gartee dhalaa heerumtee namichi jaalattu kana aarsuudhaaf takka gurbaa jaalattu kana wanna godhuudhaaf nama nama birootti heerumee tujjaara fatti heerumee boodarra bahee isee heerumuu jira sii galee. Amma ustaadni suuruma isaaniitu yoo laalte nama if rakkisaa jiru fakkaatan sii galee. So isin tana ni beeyti micoon nama sirriitti waa'ee jaalalaa hubatee jiru. Ati kitaabul jismi dubbiftee kanuma hedduu. Haga ta'e dubbisee jira hundan fixne malee. Ni beeyti laal ijarraa beeyti. Masheenni kun dhugumaan na jibbe moo nan jibbine arreefu siin himne harkaa qabdiin siin jeeban. Harkaa qabdi dhuguma. Dhugumaan harkaa qabdi. Amma yoo gartee rabbumaa jecha dhiifti malee waa hedduu dalaguu dandeessi. Isin booniyyee garuu waa hin dalagin rabbi sodaadhu. Ayi waan takkan dalaguun. Amma sheetichumaanuu dafii koottu yoo jette darsa shaantaa guuratee dhufa sheetichi. Ana akkaltee ilaalee harka kana. Rakkoo jabdu akkam? Ati garuu wanni si himnu irra deebinee isaa wajji beekamtellee isumarraa toltaan dhugumaan si hima. Waan namni asirraa jiru kanan dhageeffate. Ati maayikii teenya xiqqoo kurfoo tanarraan barattu waan namni jiru hunda bira qochiiftee kunoo immoo mucaa fiddee qallaa akka qalamaan akka gangalchuu jirti. Eh? Silaa yoo naatillee sheetichi irratti baatee gangalchita. Ee silaa qallaa akka bar jarri nuu qaqalluma akka waliiti bar. Yala. Aboo ummanni kun iyyee iyyee wal fuudhuun qaban jedhee bar didan. Didan namni kana kaayyoo qabaachuu qaba booniyye. Ati maaltu jiruu tee keessa maaltu namaa galcha sii galee haadha abbaan keetuu harka sii dha'uu qaban malee du'auma sii godhuu qaban malee jireenya sii wajji jiraataa mi? Ani bara akkasiin jedha jireenya kan koo kan hin jiraadhu ana kan hin beeku ana jedhee jira bara. Ee amma ati wanniin akka obboleessa tokko si kadhadhu rabbi sodaadhuuti. Ustaada amma darsan guurachiisinii atummaan itti dhaqi rabbii ji. Akkiin jedhe anillee yoonin itti dhaqee isin wanni isiniin kuni maal jedhama faa maalinni afaan Oromoon tokko na jalaa bade. Amaariffaan haasa'e. Wanni ni fudhattu It's okay. itti gaafatamummaa ni fudhattu. Itti gaafatamummaa ni fudhattu waan dhufu hundaa. Anaa fudhata. Kun Oromoon na dhageessimi. Yaa. Haa ati yoo itti dhayxellee qurxima beeytee mana masaanuu dhayxa malee akka jaartii taan jibbitutti itti dhaquu kee masolummaan fudhadhu. Isiin hin gootu siin jedhu hin gootu. Waan kana hin gootu warri diisiin. Oyi ati siin galu yaa asli. Guyyaa tokko taan bira bulee guyyaa tokko si bira bule. Ani waan takka Guyyaa ani tokko fedhii isaan daangessa. Maayee? Hin daangeessitu. Guyyaa tokko taan bira buleeti guyyaa taan bira bulu silaa'u sa'uma muraasa mana kaan taa'a isin ni beeyti. Dhiise. Akkuma ani fedhii isaan daangessu bara. Dhalaan bara oggii keessa si kaatte yoo ati loltee asii dachii qubdee mana darsa kana caccabsu ta'u siin jetti barteessee laaltee namni hin beekne oggii rakkate itti dhiisaa jetti. Ni beekti waan ta'eef. Amma anumaaf isii cinqamu jira malee isii yaadda waan jirtu. Mee isii yaaddoytu ni garteeti. Haasawaa hanga haasofne kana keessa. Bar confidence guutuun yoo taan dhiise yoo jetti bar. Ee ni beeyti. Bar namni kun walirra haraashii beekta. Wal bee. Ee walirra kennaas beekaa dhalaan kun sii galee. Tajaajilli isaanii kun. Dhalaan shawaa kennatti tokkoffaa dhiise. Addaan qabdeen qusatu si kennu. እንደዛ ነው jetti jedhanii barsanuu afaan Amaaraati. Haa ገብተዋል። Buchee qote. Amaariffa haasofte. Amaariffa haasofte. Afaan Oromootiin ayee akkana akkana jettee gurra sin baqaysitu. So Amma boolii ati osoo. Itti gaafatamummaa naa fudhataan siin jee. Heerumte sheekuma guddaa kanan gizee miira keessa galte haadhoo koo saree koo jettaanii. Eenyudhaan ustaazan moo? Sheeka guddaa kanaan jette guddina miti osoo dulloomaa ta'e iyyuu bakkee jaalalaa Isiin bakka bar guddinaa sheeyni kun nuuf gudda malee isiin warra isiif bar dardara waqti isiif sheekaa miti beek jaarsa. Mana kana hunda keessa wal ari'anii bar makaddaa adii tanaan wal dhawaa. Anchi akkamitti nama sheeka guddaa kanaan saree koo jettaan hin saalfattu? Jaarsaaf jaartii wal saalfatanii. Hin beeku. Yoo itti tole ni dhooytii fi gubba kabaltii saree kootii bira ootte. Haga ammaa eessa turte jetteen. Eh? Wayaa lakkoo. Eh? Amma boonii ati ustaazatti deemuu Akkasii yaada bara. qabdaare sheeka masolummaa afuratu waan hundaa danda'u. Yaa mas'uulummaa itti gaafatamummaa yoon inni fudhattan maafii mushkila. Waayee gurraacha. Alhamdulillah. Akkasii. Har'a laa soomanni kiyyaa fi qeeqee balamoo asitti irratti bultii diigamte jaaraa jirraa beeka asli. Dubbii tana laaftuun seenati. Yale. Fooyyetti laayifii hunda dhiisee soomana kana kaniin takkan dubbatin salaatu jira seeteeti. Eshi. Kun olaarra tabadde hunda karaa keenyaan rabbi tolchaa jira si gala. Akka. Dhugaa kun. Ani itti gaafatamummaa niin fudhadha. Ammaasii sheekha hanga afurii fuudhuu rabbi hayyameef sii gale. Ee shari'aan amma afur isin daasiin maatar isin malee ka biraatu lama ganaa lamaafa. Ustaazni maal akka jedhe beektanii? Ee hin beeknu. Yeroo hunda jechuudha ustaazni akka jedhu. Ani si malee yooniin nama biraa erga si fuudhee yooniin nama biraa fuudhe jedhee bakka ni kakatalleedha. Natti malleedha. Garuu ani amma bakka kanatti shakkiin kiyya. Amma ani yooniin isatti kan hin deebi'e ta'e waa'een micayyoo sanaa na yaaddeessa. Maaliif si yaaddeessa? Bakka maaliif si yaaddessa yeroo jettu, tokkoffaa ustaazni amma ishii bira qaamanaa jiraatu malee qalbiidhaan na bira jira. Niin beeka. Eshi. Gani kan amma gargar baaniyyuu qalbiin na bira jiru, gaafa immoo walitti deebinee isa bira deemu immoo ምንም ነገር አያስፈልገውም። በቃ ካለኔ እንጃ nyaatayyuu yoonimmaaf beeluudhaaf nyaate malee quufa fi nyaatu natti fakkaata. Yookaan Ala harbi jaan arabni. هذا حرب الحب يعني. Haaya mee yaabo jechootuma isiin fayyadamu jirtu laali bara filattee dubbachuu jirti bee. Yaa akkasidha. Kanaaf jennaan gaafa immoo micayyoo kana yoon inni.